كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خمتوني دلقتي إني واسلبتي. Kitaaba kana keessatti waa'ee tawhiidaa baranna, haqaa fi baaxila adda baafanna, shirkii fi kufrii adda baafanna. Waa milkaawee, waa milkaawee kan tawhiida qabatee diinsaa jabeeffatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين القويم والصراط المستقيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. أبلينك يا أخي إسلام، أرنتنا كتاب خينيا درسي كتاب التوحيد شيخ صالح الفوزان، درسي سد مفالال، درسي سد مفاخنا خيستي اتفاف درسي دبرتي إلى الجوان جوجو إلى الدنيا تاف نتك أمنو مالي آخرات هي نتك أمنو مالي وانجو درسي دبرتي خيس الله لا تري الرهدون زمن أرنتنا خن خيست. Namni irra hedduun ilaalcha isaa duniyaa qofa irratti xiyyeeffatee akka jiruu fi duniyaa irratti xiyyeeffachuun kun khasaaraa akkam akka nu muduu dandeessus dubbannee turre. Hawaasni addunyaa tanarra bal'inaan arraan tana yaadni isaanii gamame jennee yoo ilaalle, hanguma duniyaa kana qofa irra akka gabaabbatuu fi wahuma duniyaa tana ciisee rafee ka'ee deemee taa'u hunda jiruu isaa keessatti wanni inni yaadu duniyaa qofa akka taatee fi akhiraa irraa dagatee akka jiru barree turre. Ilaalchi duniyaa qofa irratti xiyyeeffachuu kun akkam nu godhuu ta'a waan jedhu irraa dubbachaa turre. Arraas dubbatti fufna jechuudha. Rabbiin quraanaan akka dubbatu: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفى إليهم أعمالهم. نمن جرو دنيا تنا هو إنسا قوتون جرم دنيا تنا تاتي وان نفعل سن نخني ناف وان دنيا تنا رت إساق أورن. ربين قافو درارتو دنيا تروانا ما قودي جرى bishaan dhuyidurraa kaasee hanga jiruu jiraattu waan nyaattu waan dhuyiduu hanga jiraattuun hanga guyyaan kee gootti waan sii ga'u rabbiin sumaaf kennatu. Haa xiqqaatu haa guddattu waan qadaraan duraan sii barreeffame san ni harkattatu. Ageega akkas taate. Yoo duniyaa tana qofa yaaduu taate ni harkatta. Akkana jechuun beeki duniyaa san harkatta jechuun duniyaa guututti harkatta jechuu miti. Waan rabbi sii qoode ganama sii dabarse san ni harkatta. Maaliif jennaan? Akhiratti yoo dalaydee qofa harkatta. Duniyaan nyaataa fi dhugaatii sadaqaallee kadhattu ni harkatta. Firri keetillee yoo rakkatte si dirmachuu danda'a. Gandi immoo wanni takka hin jirre. Waan dalagatte malee waan takka gandin harkanne ganda akhiraati. Duniyaa tanarratti waan sii qoodne san waa takka sirraan irreefnu sumaaf kanina jira Rabbi. Ulaa'ika alladhiina laysa lahum fil aakhirati illa annaar. Wanni beekuu qabdu garuu. Jara kana ibidda jahannam malee nama duniyaa qofa yaadee yaadaa olee buluu ta'e kana ibidduma jahannam malee waan takka ta'e isaa jazaa ta'u hin jirtu jira Rabbi. وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. والنساء يادن يا النساء ندران سري وان ترنيف دنيا مرة الرجال حفا خسارة دج. والنساء دلقن سني سچوم بديج. فكين يبيو صدقته نار كده. نما صدقته دنيا ترى أنا جاني صدقته أسمع درافتي. آخر أجلن ديت. أسرتك أبين هوري مغينا وهند فوقي لددك أبين أباك أبين قدنا سوتشي بيا تكسوس يوفي دبانغو هاتو. جرو متى نقف يا النساء يوتي أسمع دابت أصبرون قد وهو تك نركته يجو. وهذا الوعيد يشمل أصحاب هذه النذرة سواء كانوا من الذين يعملون عمل الآخرة يريدون بها الحياة الدنيا كالمنافقين والمرائين بأعمالهم، أو كانوا من الكفار الذين لا يؤمنون ببعث ولا حساب كحال أهل الجاهلية والمذاهب الهدامة من رأسمالية وشيوعية وألمانية والجاهلية وإلحادية. كان جاد ببان كتاب تشخنا يجو. جروتنا آية قرآن أخون آية نمك أراني سني دبر سنة نما هند قبط نما يادخنا قبط نما يعني سا دنيا كفر قبابته دانغ آخرات تشينه boru maaliin tahaan isa yaachif yoo wanni inni dalagu san waan akhiraate illee yoo masgida jaarellee aboo masgida jaare anaan jaaniif. Argisiifachuudhaaf yoo sadaqatellee waan inni sadaqatuuf, yoo qara'ellee, yoo quraanuma rabbii kana qara'ellee waan inni qara'uuf yoo duniyuma taate, akkaan duniyaatti hin carraaqadhuuf duniyuma qofa yaadni isaa haa ta'u ta'e, yaadni isaa duniyumarra gabaabbachaa haa ta'e, rabbi biraan sawaabatti harkadha, jannataan ittiin harkadha, akhirattiin ittiin milkaa'aa yaadni isaa kan ta'in, duniyuma irratti yaadni isaa haa ta'e, kunillee khasaaraa tan keessa oolumaan gala. Yoo dalagaa inni dalage dalagaa akhiraaf silaa nama fayyadu ta'ellee, yoo inni immoo duniyaacha ka dalagu ta'e, yoo inni naa arkiidhaaf ka dalagu ta'e, munaafiqni masgiidanni salaata dhufe, wanni salaatuuf ganduma kana keessa akka nagayaan jiraatuuf, jiruu gaarii akka jiraatuuf, hawaasa kanaa wajjin jiruu gaarii akka jiraatuuf salaata malee inni akhira wooma takka naa godha jee khayyaanne yoo ta'e, isaaf isa akhira waa takka godhu salaanni masgiida dhufee salaatu san. Rabbi biraa hin itti hirkadhaa, jannataan ittiin harkadhaa, akhiraan ittiin milkaa'u, eegaan du'e na fayyada je'eetii miti ka godhe waan ta'eef. Akkasuma kuffaara taatus kaafira hin amanin ni sadaqata, kaafirri sadaqatu ni jira. Waan sila akhiraaf isa fayyadu ka dalagu jira. Waan inni dalaguuf duniyuma irratti gaaf tokko yuunivarsiitii waliin nu qabee barsiisaan, mee isin karaarra miskiina tokko yoo gartanii itti sadaqattan maaliif itti sadaqattanii jee. Irra hedduun namaa hoggaan sadaqadhe san booda miskiinni sun ni gammada. Hoggaan ni gammade anis gammachuun na dhaga'ama, tiyyumaafuu gammachuun jiraachuufi jee. Gargaaruun hoggaa ati gargaarte asirra rabbiin ati isa san gargaaruuf rabbiin si gargaaraa jee. Dhugaa sunillee. Duniyaa kanatti ni hatte yoo ta'e. Yoo immoo akhiraatti ni hatte lachuu si gargaara. Duniyaa irratti si gargaaretti akhiratti si gargaara. Yoo ati immoo duniyuma tarra rabbiin naas ni gargaara yoon isa gargaara jechuun ni hatte duniyuma tarra rabbiin si gargaara. Achuma dhaabbata. Mucaan tokko immoo keessaa ol ka'ee kije. Awwan inni sadaqadhuuf rabbi biraa jannata keessatti akka rabbiin guddisee naa deebisuuf je. Barsiisaan islaamaa miti. Tana jedhu waan jiru. Yoo rabbi bira siin godhin kannitee maal sii godha je. Waan qabdu kannitee, waan silaatti fayyadamtu kannitee maal sii godha je asirratti. Akhirattiin ittiin milkaa'aa san yoo ta'e bareedaadha je. Akkana jechuun maal jechuudha? Namni akhiraa san achi fageessee yaaduu hin dandahin, wanni asirratti gootu tun rabbi bira na fayyaddeettee yoo goote rabbiin asittis siin gargaara, achittis siin gargaara jechuudha. Asittis gammachuutti hirkatta, achittis gammachuutti hirkatta. Wayin si gaafadha, ati hoggaa kanatti sadaqaa miskiinni ati kana sanii hoggaa gammade hin gammaddu, ati ni gammadda. Waan ati isa gammachiifteef rabbiin sin rakkisu abadan asirrattis. Quuqaa nama tokko irraa waan buqifteef rabbiin sin rakkisu asirrattis. Ati garuu ni aan teessa ta'uu qabdi, akhiraa ta'uu qabdi. Rabbi birattiin ittiin milkaa'aa ta'uu qabdi. Rabbiif jecha ka sadaqatte ta'uu qaba. Jannataan ittiin harkadhaaf jecha ta'uu qaba. Rabbi biraa hin guyyaa qiyaamaa harkadhaaf ta'uu qaba. Wanni ati sadaqattuuf. Kaayoon rabbi bira kaayadhaaf ta'uu qaba. Waaqridullaha qardan hasana. Mee rabbiif liqeessaa liqii gaarii, fayudaa'ifahu lakum. Isiniif dachaa godhee isinii deebisaa jira. Rabbiin boru qarshii takkii takkittii tan. Nabiin keenya salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waan xiqqoo isin kannattan rabbiin isiniif guddisa, sadaqaa isin kannattan. Akkuma tokkoon keessan kamaa yurabbii ahadukum fuluwwahu jedhan nabiin salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Akka tokkoon keessan gaala isaa guddisutti, gaalli xiqqishaa dhalata. Ni guddata. Akkuma tokkoon keessan ilmoo gaalaa keessan guddisutti isinii guddata jedhan. Hadiisa biraa keessatti immoo dachaa 700 yookaan kumee imaanni kee jabaatiin achii ol sii deebiti jedhan. Muuminni wanni sadaqatuuf kanaaf naa harkii fi miti. Rabbi birattiin dachaa san harkadhaaf. San qofaa miti, asittis ni harkata. Waan si ajaa'ibu. Asittis ittiin gammada takkaffaa. Lammaffaa waan isa san rakkoof rabbiin isa rakkisu. Waan gaafa duraa yataamaa gargaaraa tureef rabbiin ilmaan isaa yataameessu. Waa hedduutti harkata jechuudha. Yoo ilmaan isaa yataamaanis ilmaan isaa abadan hin rakkatu. Yataamaan hin rakkanne hin jirtu. Duuba uummanni sun kaafira ta'ullee yoo ni yaadni isaanii duniyuma qofa irra gabaabbatte hongoodha jechuudha. Akkasuma warra adda addaati jira, warra mazhaba adda addaa, mazhaba diigaminsa warra shuucii fa'a. Addunyuma tarraa hanga jiru ittiin bashannan wannichi achi hin jirtu warra jiru. Warra diinii fi wanni jedhan wanni samii gabbu'e rabbii buuse jedhan hin jirtu jedhe warra isa keessaa fashalsiisu. Warra akkanaa jira. Shuuciyyaa warra raasamaaliyyaa warra jedhan, almaaniyyaa warra jedhanii ni jira, ilhadiyyaa jira. Ulaa'ika lam yacrifuu qadra alhayaat walaa تعدو نظرتهم عقولهم لا ولا نظرتهم بها. دنيا متنا برتش دبرون دنديس قلب إنساني عقل إنساني قد تتيادون دي دنيا متنا قفيات وان برتش دبرون دنديس أمة دنيا متنا قفيات. أكا ياد بيلدانا بيلدان وقا قباتي وانياتو ونسي نياتو مالي وني نياتوف نينجرا داف أسمى دنيا تنا قفرتي قباتي يعني بيلدانا. Bineensa ala jiru kana yaadni isaanii akhiraa quban qaban. Duunuma tana qofarra gabaabbataadha. Rabbiin aqliin kennineef. Aqla ittiin yaadan hin kennineef. Deebi'ee jiruu duniyaa tana malee jiruu biraan kennineef rabbiin isaanii. Jannanni isaaniif hin jiru, azaabni isaaniif hin jiru. Waan ta'eef rabbiin jiruma duniyaa tana qofarra gabaabseef isaan jiruma duniyaa tana qofa yaaduu qabaniis yaaduu yaadaniis. Bal hum kal an'aam isaan akka beeyladaati jee rabbiin warra akka duniyaa tana qofa yaadu kana. Warruma nyaatumaa fi dhugaatii warra wajji rafuu mana jaarratanii keessa galuu kanuma qofa warra yaadu kana akka beeyladaati jee rabbiin. Ilmoo dhaluu beeyladaanis ni dhalti. Nyaata barbaaddachuu fiiguu beeyladaanis ni fiiti. Akkuma beeyladaa hanguma kana qofa ka yaadan ka yaadni isaanii achi hin dabarre. Qeera kana achi dabruu hin dandeenye yaadni isaanii. Isaan akka beeyladaati jee. Beeyladaan dhugaa isaaniiti itti gaafataman qabanii. Kana jechuudha. Walbahaa'imu laysa lahaa masiirun yantadiruhaa. Bakki wanni fuuldura jiruun fuuldura isaan eeggatu hin jiru beeylada. Beeylada jiru kana fuuldura jiraanna jedhanii isaan walaysa lahaa uquulun tufakkiru bihaa. Aqlii yaadaniinis rabbiin kanineef. Sammuu namaa kana keessa cerebleemii fi cerebreemii jira. Cerebreem jechuun fuula adda teenyaa kanarratti ka argamu ka xiinxalluun. Waan wahiin xiinxalan cerebleem qaban malee cerebreem hin qaban. Beeyladni rabbiin hin kanineef. Waa xiinxaluun kanineef rabbiin. Nama rabbiin waa xiinxaluu kanneefi hanguma beeyladaa qofa ka yaadu akkam goota. لهذا يقول تعالى فيهم ربنا كيسانين جو أم تحسب أن أكثرهم نيادا يا إرجما خير ردون ثاني جريك كناخن يسمعون أو يعقلون ني أركان جتشو الدوانة عقل تخانا ندقان جتشو الدوان سلا دقو قبل إنهم إلا كالأنعام إسانكم بيلدات بل هم أضل سبيلا إنما بيلد الراو خرابة نجرا إسان ركو إسان إيقتو جر ركو سنفران أركان بيلد نمو ركو إسان إيقتو جرت Isaan ammoo sammuu yoo xiinxalan hin qaban beeyladni sammuu xiinxaltuu hin qabdu. Itti gaafatamaas hin qabdu. Isaan itti gaafatama qaban. Beeylada irraa hamaa jechuu jarri. Har'a addunyaa tanarra akka namni itti jiraatu biyyoota kaafiraa tana keessa akka biyyi kaafiraa tana itti jiraattu. Yoo ni filaalte beeyladni akkasii beeylada irraa hamaa jarri. وقد وصف الله أهل هذه النظرة بعدم العلم وقال تعالى ربنا كجو ورغنا بكم سماهم قبنجي لكن أكثر الناس لا يعلمون الردون ساني بر بكم سمان قبني برجي ربي يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. جرو دنيا تنرى ظاهرة كتوري ولك أبا كتوا شودا كتوا ولك أبا نبيغا قالوا آخرة رادقمو رجا ربي آخرة ثاني رادقمو رجا. فهم وإن كانوا أهل خبرة في المخترعات والصناعات فهم جهال لا يستحقون أن يوصفوا بالعلم. زي قري ورا ساينتستوتا جنون كان العلماء يعني ورا مجرى عربوتا خنا خيسا علماء الفلك، علماء الماري، علماء وانا الددات نجو، علماء التكنولوجيا ورا وجر جتش علماء جو خنا جي شيخ صالح الفوزان ابدا جتشوني نساني بنتوجي علماء نمني جانين نما سمون سا دنيا برچن كوتين نما نمني ايغدي ابو دمال تهاو ganda jiruun duniyaa hanguma kana je'ee nama yaatu hanguma biddeenaa kanaaf nama fiigu yoo hanga fedhe laffee gurrumaaf nama fiigu nama hanga biddeenaa kanaaf fiigu kana عالم jechuun innumaa hun ta'u jee لأن علمهم لا يتجاوز ظاهر حياة الدنيا jiruu duniyaa tana birachi dabruun danda'u beekumsi isaanii وهذا العلم ناقص لا يستحق أصحابه أن يطلق عليهم هذا الوصف الشريف. مقا عالم جانون كان بريدا خنا ummata waa takka sammuun isaanii doomaadha as birachi kutuu hin dandeenye kana maqaa bareedaa kana abadan isaanii kennuun hin ta'u jee. كما قال تعالى ربنا كجو فيقال إنما يطلق هذا على أهل المعرفة على معرفة الله وخشيته. برما كان كنا نمنا نمو فين بيتا نما ربي صدات خصودا ربي كب سنيف خنا بيكم سخ كب خصودا ربي تسك أبو خنا ربنا كجو إنما يخشى الله من عباده العلماء. برنا ربي صداته namni rabbi ifii kana eeggatu ulamaa jedhaa jira rabbi. Dhugaa sodaa addunyaa tanarra wanni akkaan jabduudha maali rabbi sodaadha. Waan akkaan jabduu sanuu uummatatti hin dhaqqabin. Uummata rabbii dachii uume samii uume nyaata isaanii uume dhugaatii isaanii uume qaama isaanii uume kanaafuu haqan kannin. Kanaan aalima jechuun ni danda'a ka beekumsa rabbiin na uume itti hin dhaqqabin. Kanaan aalima jechuun hin ta'u jedhu Sheekh Saalih Alfawzaan. ومن النظرة المادية للحياة الدنيا ما ذكره في قصة قارون وما آتاه الله من الكنوز. يسينا نبي موسى خيست وهي قاروني في خنيوني في خلال تتاتي سينا ربي نچ خيست ور الدنيا قف جل فيكو وريا نسانيتي في جي سمون ساني بكي سين سونغو دنيا خنا قف غبابت ربي سينا سن خيست وهي الدنيا يفسدو. فخرج على قومه في زينته بونت الدنيا ولك أبي دابا في زكاة قف منساتي في قامسها قديم أمة الرتخ ولا لك جوهن خقامني سهندي فخون قبيتو. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وري مسكين نكجي إلالي أبو ربي إنه ما قده يبجد قامسها منسها وفتسها وعند دابا قده ربي ورقي قده أبو إنه ما قده ربي أبو إنه ربي براك وده قد قبل نمم ربي برت هنگا فري سنافجا هنگا أتمي تكانا ربي برتنجي هنگا أتمين تك كيلو خاص ربي برتنا من خاص نما خنا إسانا كوار ربي برت درجة قدوك أبو قدنيه من يقاسن. قال الذين أوتوا العلم وربكم سكب ويلكم ثواب الله خير لمن آمن بر نما ربي تأمن يدبر نمتجخنا جعلا ويا خيس يا أمته يا ورق قلبي ثاني على لقرتوسن بر ثواب ربي الرجال بر نمتجخون خيفو خسارة خيس جرا جاني سوترن وري بيكم سكبن وري بيكم سكبن غارهنا دوبو انجرو أركن وربي برجلو بيخن بيكم سساني ربي دقبه أما هواسني بلان تاوخون هناركو سندو قبو متنر أرك قبا دهب جروخن قلم قبا ردي بان كان أرك تاي ورق قلم قبا خنا قفل على تاي وان دوب رجلو أرك بيخ دوبا فتمنوا مثله وغبطوه ووصفوه بالحظ العظيم بناء على نظرتهم المادية. جرم دنياتنا قفل على قود قدانا مك أبو ربي برا نما ربين بدأس نما ربين جالته قدني نمتجرها صوتنا ومن بكم سنقمنا يجو. وهذا كما هو الحال الآن في الدول الكافرة عربيوتك أمريكا بيوتك إنجلس بيوتك فرنجوتا بيوتك أنا إسلام نكسر الله صدر كخناف أكو مجافة قارون سنجو ربي قرآن نويمتو أكوان كافرون ججبا فكاتت كافرة أجاوا قسم منسى دنيا مليا دترترة إذا كان أكوان ربين جالته أكوان ربين تهي في جل شو كندو أكوان نما جبا فكيسني متي كزيم تدو أرانتنا اللي أكسم يجو نقدر أرانتنا يادة تقولها أمة مسلمة خيست حتى مسلمة خيست بيا إسلام خيست جولين بيوتا ربا خنا رادو فوانا همان يو أتي فيزوما يو خانو أتي باسبورتي أمريكا كبات خبجانتي بيوتا ربا خنا خيست كبجم تخبا لم توبيا توتي باسبورتي توبيا تين باسبورتي أمريكا باسبورتي بيوتا قدتني تنركا كوانان بيا قام موتما خفيت دبسو دنديس بك خفيت سينو دنديس خبجا عربا خنا برت تخبجمت يو افان عربا دبت تجالا يو افان انجليزي دبت اكيسانه تس خبجا لالما يا نساني كتيملا اكفشل دبو من اسلام اكفشل امه الدنيا ملي يا نساني اخره دقبن ودو في فمو حركمي كان نسان چالاني خبجان كافره خبجا قلبي ثاني خيست اتفكاتشورا uffata isaanii uffachuudha haalaa fi aadaa ifii dhiisanii haala kaafiraatii fi aadaa kaafiraa dhaaluudhaan akkaataatti qophaa'an jabina akkaataa humnatti uummatan tarabbiin quraanaan dubbattana dhiisanii akka kaafirritti qophaa'etti akka kaafirritti jabaate san karaa san barbaaduudhaan kaafirri isaan dura deema yeroo hunda isaan jaluma fiigu kanaaf eessa jira ummanni islaamaa wanni jiru ilaalcha keessa jira jechuudha eessa jirra wanni jiru ilaalcha keessa jirra jechuudha. النظرية الثانية للحياة النظرية الصحيحة إلى الجبرة إلى الجكل كله إلى الجلما جرا تكو خدوري مقفل يادورا تكو خيسيلة شو جيادوراتي خنمو خيسيلة شو جيادو خن كل كله ردو بريد أراخن. أن يعتبر الإنسان في هذه الحياة من مال وسلطان وقوة مادية وسيلة يستعان بها للعمل الآخرة. Jiruu duniyaa tana mootummaas ta'e aangoos ta'e waan hundaa'u waan akhiraa isaa irratti ittiin gargaaramu. Duniyaa barbaaduu isaatis laffoo isaatis waan akhiraa isaa irratti ittiin gargaaramu godhee yaadu. Wanni hin fiigee dalagadhuuf akka ilmaan kiyya diinaa barataniif. Akka ilmaan kiyya beelawanii harka namaan kadhanneef. Ilmaan kiyya beela irraa duroomsee Rabbi biraa waa harkachuuf. Haadha manaa kiyyaa gammachiisee Rabbi biraa waa harkachuuf. Rabbi biraa waa harkachuu hojii walittiidhaa yoo ta'e bareeda. Ifii kiyyaaf nyaata gayaa mana kiyya keessa qopheeffadhee nama kadhachuu irraa duroomuufi. Rabbi kiyya dura nyaadhee quufee dhaabbachuu kan danda'uufi. Kara masgiidaa kiyyaa akkaan deemuu danda'uuf, kara quraana kiyyaa akkaan deemuu danda'uuf, kara Rabbii kiyyaatiin sadaqadhee Rabbittiin akkaan dhiyaadhuufi. Masgiida Rabbii ijaaruu akkaan danda'uuf jechuudhaaf yoo dalayde duniyaa tana. Yaadni keetis kanaaf jecha yoo itti yaaddee waan dalaydu hunda Rabbi biratti ittiin milkaa'uuf yoo taate wanni ka duniyaadhaan jirtu dura. فالدنيا في الحقيقة لا تذم لذاتها. دنيا متان سيدا عرب سمتومتي. دنيا يتنجر عن فوتيس وأن عرب سجر مالي. إنما يتوجه المدح والذم إلى فعل العبد بها. وأن قبر تشيس يندلقوا سن وأني دلقوني في قول مالي. جرب دنيا تنقف يا النساء قدان وأني سيتنا قدوف. عندنا خيزة تين عادة تشوف. جارتي سا جارتي نمرج على جسد تين بونوف. كيسا كينا مرج على جسد تين بونوف. Yaadni isaa asii gabaabaa bar dalagachuun dhorkaa miti bar yaada gabaabaa kana jibbu jirra bar yaada kana sirreessitu buloona kanarraa hiikii kaan itti kaayadhutu sammuu tana bal'isi yaadi ibaadaadha dalagachuun mataan siitu jechuudha. فهي نظرة معبرة للآخرة ومنها زاد الجنة. إسيتنا أكما آخرة لا لم تود دلagachuun akkana dildila jannata ittiin dabran namaa taate dalagachuun akkana. Halkanii guyyaatti yaadii dalagi rakkinaan qabu garuu ilaalcha sirreessi. Khasaaraan guddaan bar ilaalcha biraa bara waan biraatii miti bara. Sirreessi ilaalcha. وخير عيش يناله أهل الجنة إنما حصل لهم بما زرعوه في الدنيا. جرون برد آخرة جرات. وكان من مسجد tokko jaare من بنى بيتا من بيوت الله بنى الله له بيتا في الجنة. ربي جنة خيسن mana isaa jaara jaara. Manni Rabbiin jannata keessa nama jaaru akkaataa asii jaarteeti laa. Namni masgiida tokko jaare Rabbiin jannata keessa mana isaa jaara jaanabi. Laal duniyaadhaan jaartaa miree hoggaa jaartu. Duniyaan hammeenya hin qabdu waan ati itti yaadduun kana jechuudha. Yaada sammuu keetii kana jiraachuudha. Duniyaarra waan dalaydeeni jannata keessa qananiita. فهي دار الجهاد. بر دنيان تون عرب سمتهم تبر. جند جهادت تقولوا دنديس، صلاة صلاة دنديس، صومنت صومنو دنديس، جند تصدقتشو دنديس، جند خرا ربي خيستي. واحد تقولوا دنديس. يقول الله تعالى ربنا كجوا لأهل الجنة كلوا واشربوا هنيئا. نيادا دوغا بشننا مالف بما أسلفتم في الأيام الخالية. قويا لي دبرتسن كيس وان دبر فتنيف. قويا دنيا راسن كيس وان دبر فتنيف. نيادا دوغا بشننا جار ربي. ورا كثير ربنا وتاسسو ورا دنيا انتو وان ربين إرنو في ديف. مالف ربين دنيا ترنو في دين. ورساني قلت ربنا وتاسسو نعمة جنتها bareeddu isa warra qananii warra sammuun isaanii fageessitee yaaddu Rabbi nu haa godhu. Obboleettii tiita Islaamaa fageessi yaadi. Waan dalaydu hunda akhiraa wajji wal qabsiisi. Duniyaa wajji wal hin qabsiisi. Duniyaa ta'e carraaqqachuu fi guuhe akhiraa wajji wal qabsiisi. Rabbi biratti ittiin milkaa'uuf ja'i qabadha. Yaada kee sirreessi. Hanga namoonni siin jennu Rabbi warra Rabbi bira milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Warra yaadni isaanii sirraa'eef Rabbi nu haa taasisu. Duuba hanganumaan isiniin jechuufadha. Sagantaan keenya har'aan tanaa asirra raawwata. Baay'ee naaf galatooma waan dhaggeeffattaniif. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.